يا ربي نبدا افتدين إسلام اتن ملكسي يا الله يا رحمن يا ربي نبدا افتدين إسلام اتن ملكسي يا الله يا رحمن الحمد لله قفتار ديف زمان شكر ربي قوتي يوم ما ميلما السلام عليكم يا همة لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك يا ربي نبدا افتدين إسلام اتن ملكسي يا الله يا رحمن يا ربي نبدا افتدين إسلام اتن ملكسي يا الله يا رحمن الحمد لله قفتار ديف زمان شكر ربي قوتي يوم ما ميلما السلام عليكم يا همة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درجتكم كبدم تطور تناولتي وتنبتنا كيسنا يا نجيكم بكم سنجر تنتي سنعلك وسنجر كبدم تطور تانية. إيك هار congratulations يا كان جمج توك كبدم سنجر دجرا. إني اسمع ديو سيدان نولتي نموني هدول hordofaa daawwachaa turtanii qophiilee garagaraa gaaffiif deebii akkasuma akka televiiziyoon hiriyoon waahilan koondumti keessan har'a gammachuu boosana isinii qoodu kan dhiyaadhee jira. Gammachuun kiyya keessa waan ta'eef kophaa koonfinne isintu na waliin ifaajee isintu bakkanaan nagahee hedduu galatoomaa jechuu barbaada. Ammallee namoonni maatiin ta'in na waliin YouTube subscribe like godhaa. Bilisoma fadha dhaamsinni lammaffaan immoo warroota hordoftoota amantii musliimaa ta'anii baga jala bultii Eid al-Adha yookaan Eid Arafaatiin isin gahee isiniin jechuu barbaadeeti har'a viidiyoo tana isinii maree. Egaa namni tokko bu'aa bahii hedduu dabree bu'aa bahii keessa dabree jalqaba tokko lama jedhee as gahee jira. As gahee jechuun xumurame jechuudha miti. Ammallee waan baay'ee fi waan hedduutu naafa gara boodaatti waan naafu sanillee gargaarsa obboleessa kootiitiin yoo isin bira dhaabattan like share subscribe akkasuma yaada qo'attan gara koomentiitiin gahuu dandeettan isin jedha. Egaa gammachuun kiyya keessanii jechuu barbaada. Keessattuu namni waliin ifaajee gaafanaan hamilee muradhee taa'u abshir ni qabdaanii geggeetta jechuudhaan namoota na jajjabeessan ammaaf maqaalee yaamuu baadhu gara fuulduraatti maqaa isaanii isinii yaamuun barbaada. Hedduu galatoomaa ulfaadhaa jajjabaadhaa na bira dhaabachuu keessan jajjabinaan hin qabne naa kennuu keessantu asiin nagee jechuu barbaada. Ammallee akkasuma na biraan hafinaati jechawaadha. Warroonni ol dhufinillee daftanii ol dhuftanii akka seera yuutuubii eeguu tattan isin jechuu barbaada. Egaa kabajamtoota hordoftoota kiyya namoonni beektan kan hin beeknes noolee tiiviidhaan subscribeidhaan like tuquudhaan jajjabeessa isinii jira. Qophiilee babbareedoo shannansiisoo akkasuma hiriyoottanii waahilan kan koo gaaffiif deebii gara liiviitiin dhiyeessaa ture namoota muraasaaf jechuudha. Sagantaa sana itti fufuu qabaa yeroodhaaf dhaabeen ture. Gara fuulduraatti sagantaa bareedduudhaan akka wal agarru abdii qaba. Garuu like gootan hamileen keessa yoo nu bira jiraate bakka hundaa bakka yaadni ni kenna jennee yaadna. Maaliif yoo jajjabeenya jira yoo hamilee wal buusuun ka jiraatu taate ni harkifanna jechaa bakka geenyu bakka yaaduuf geenyu san filaanii hafna jechuudha. Inni kun immoo namoonni hedduu hamilee murachuudhaan gara booddeetti deebi'a.
sarbaadha gaafa itti seentu akkaataa itti barattuuf xiqqoositti ulfaata malee gaafa keessa buutee hubatte jettu YouTube jechuun waan baay'ee sarbaadha. Kanaaf faamilee muratinaa jajjabaadhaan ni qaqqabdanii ni geettanii seeronni isaan barbaachisan turtii waggaa tokko keessatti subscribe 1,000 fi sa'aatii 4,000 barbaachisaa. Aniilee sana gooteen jira galatoomaa jechuu barbaada. Ulfaadha namoonni hordoftanis jajjabaadhu warreen jettanis asumaan irra deebiinanis galatoomaa isiniin jedha. Egaa Nooliitti istiidiyoo kutannoo fi murannoodhaan yaada isaaf baay'ee isaa galbaaggachuudhaaf jedha. Kanaafuu namoonni subscribe, like, share gootanii hin jajjabeessin immoo homaa kafaltii isiniin gaafatu waan ta'eef isa diimaa sana tuqaatii bira dabraa isiniin jedha. Yaada yoo qabaattan gara koomentiitiin kaa'uu dandeessanii. Jajjabeessuun nu baay'eekamu keessattuu ilmaan Oromootaatiif walaa jajjabeessuun wal xiqqeessuu wal tuffachuu osoo dhiifne baay'ee gaariidha. Inni biraa immoo namoonni hedduun keessan jabaadhu bira jiraachaa jira warreen jettan guddaa galatoomaa. Kanaaf seera YouTube guuttateen olee istiidiyoon qophaa'ee dhufee jira. Hiriyottanii fi waan koottis guddaa galatoomaa isin jechuu barbaada. Hedduu isin galateeffadha. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenya isinitti dheeressu guyyaan guyyaa iidaatii qophiilee iidaa takka hojjetanii gahuu ni barbaada waan ta'eef yoo isin jajjabeessitan yoo isin asiinittan anillee qophiilee bareedduu isin hojjedhee isin biraan ni geessa jedhee yaada waan ta'eef kanaafuu isin maaltu isinirraa eegama? Subscribe, like, share gochuu qofa jechaadha. Hamma yeroo biraatti deebinee wal agarruuf har'aan kanumaan nageetti naa turaa isiniin jedha. Galatoomaa ulfaadha. يا ربي نبدا افتدين إسلاما اتن ملكسي يا الله يا رحمن يا ربي نبدا افتدين إسلاما اتن ملكسي يا الله يا رحمن الحمد لله قفتار ديف سما شكر ربي قوتي يوم ما ميلما السلام عليكم يا همة لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك
لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك يا ربي نبدا افتدين اسلام اتن ملك حسي يا الله يا رحمن يا ربي نبدا افتدين اسلام اتن ملك حسي يا الله يا رحمن الحمد لله غفتار ديف سما شكر ربي قوتي يوم ما ميلما السلام عليكم يا همة